Deli kombo miliona shani hamaster kompatin guya guyana kabadasa ti kopezo kata isni targetu dan desenin isin bersisa hari agosti sadi akuma be kamo hamaster kompatin guya guyanje tuda deli reward di deli super ev akasumalle deli kombo min gimi kanje du kanarati guya guyan badasa kopesa jireje tuda dawoto takiya kanafu ara akamita ke isni targetan agosti kan agosti guya sadi je tuda kam miliona shani akata isni targetu dan desen stepi baye salpate en isinar gisabagara de bingara channel oro manduf tanamo Arah dan subscribe kurang mati kayaknya tidak berlama. Dawa tota kenya kabajamo zama video sini voraba jiru amastar kompati kesan jira ala isin argitan kan anjet chuda sal pumat ya kata isin itargatan isin argisi sa ajet chuda isin lena lo makana kesa sen tuye chuda gubba kan arati daily kombo ta jet tuni argitu irati chukas tuye chuda iro tokof kili kirati gota ni gara full dura diam tuye chuda sana bo dan dawa tota kiya hala kan am fula kan akabate isin ibu fa jet chuda istepi tokofa lama fa sadafa kan ayo chuda liveli sa deno akamita kesin itigutu dan desan jet chuda sal pumat isin argisi sa ajet chuda tokofa irati Asira duftane jechuda PRND team teje tutana irati kili gotu jechuda stepi tokofan asira jira liveli tokofa askesa guta tuje chuda suta jetani olar kestu sana boda asirati gaributani tiu factor auton creation teje tutana ni arga tuje chuda kuno asirati ro tokof irati kili gotu jechuda dawato taki ya sana boda ala kanani sini dufa go ahair kaje tutana kili gotani upgrade gotu jechuda dawato taki ya sana boda hala kanani jechuda kuno liveli tokofa fudan neti jira jechuda sana boda dawato taki ya ufduba de binayo kan ilalu ta jechuda kuno gubba kan ratti taskin kenya hala kanan nuf gale jira jechuda amma kan latti man liveli lama falle akati fudatu dan desan isin argisi sa jechuda specialist ta jetu tan ke segal to so aske sa himbani jechuda sana boda la kanan isin dufa myocarditis ka jedu fi new carditis ka jedu ka bate isin dufa jechuda new carditis ta jedu tan ratti kili gotu jechuda ki ya kan ke sa jira jechuda sana boda la kanan isin dufa asiratti hamster gpt ka jedu kana ni argatu jechuda chuda amma ini kuni kulfi jira jechuda hala kana jala kana tikuno filanno birana kenna jira jechuda security team kana yero kudasha level godina jira jechuda kanafu mal gona prnd team tajetu tana kesati debitu jechuda da woto ta kiyakuno ishe tanarati ni debitu sana boda su tajetani ol har kistu jechuda wani na chirati nugava ta sana argatu fi jechuda kuno asira jira jechuda hala sinar gitan kana da woto ta kiya asira tisa kana amma security team kajedu kana yero kudasha na kanu level gonu nugava jechuda kuno ala kanan upgrade gotani jechuda yero kudashan jechuda fakenya kesan kulfi sini dufu mala kulfi malele sini dufu danda jechuda malif guya guya wan bitajirtani fe churani guya guya wan upgrading gone kesa sene jechuda kulfi na dufa jechuda kanafu kuno ala kanan upgrading goda amma video adda kuteti na upgrade gode tumure sini tidebe yero kudashan na gafati anama yero kudafur level gode tinjira isa duma amalle yero tokko leveling goda jechuda sana boda jechuda kallati ma nabana ma jechuda kuno amma yero kudashan asitti hilalla da yero kudashan upgrade gode tinjira kanafu specially ke sande ma jechuda da woto ta kiya specially sirra de metin sana boda new card is iddo je turati nan chukasa jechuda wow kuno amma nabana me jira jechuda la sinar gitan kanan hamaster gpt kanjetu nabanam te jirti jechuda sana boda jechuda kuno hala kanan jechuda kuma shanta mission koina isinga fata je chuda irati chukastani go I heard go to je chuda kalatima livali lama fa fudatu dan de suje chuda kuno wow kuno amma fudane jira je chuda livali lama palle hala kanan gutatu ni dan de suje chuda da wato takiya isa uma irati je chuda kuno gubba irati olde binu je chuda livali kenya to kofa nu gale lama fa nu gale taxin kenya hala jaibatin success nu ta he jira je chuda livali isa uma kanan le taski sina sitigal chukabdan isinin argisi saje chuda namoni barnota dabalata tv akasumalle yada nuf qabdan jechuda gara telegram kenya tinu kunamuni dande suwe chuda telegram ni kenya profile makana jala jira jechuda irati chuqastani jechuda kallatin telegram kenya le please join godu hinda gatinan isinin jeda dawato tak ya libali sa dumalle fudatu jechuda specialist kajedu makana kesati ni dia bitu jechuda dawato tak ya special irati rosin chuqastan hala kanan isini du faje chuda my card diskaje du new card diskaje du kesa barbado chuda kiya maf jechuda my card diskaje
akka jedhu kana keessa jira jechuudha. Kanaafu suuta jedheen ol harkisa jechuudha. Suutuma jettanii ol harkistanii asirratti gadi buutanii jechuudha. Liivalii sadaffaa isa kanaan fudhattu jechuudha. Yuutoobii 25 miliyoon tajaajiltoota ni argattu jechuudha. Yuutoobii 25 miliyoon tajaajiltoota yeroo tokkoof irratti kiliik gootu jechuudha. Daawwattoota keenya yoo qulfii isiniif dhufe waanuma jala jiru inni isin gaafatu san dattanii jechuudha. Liival gootanii jechuudha. Koyina baay'ee na gaafate gaasirratti 200,000 sanii ol na gaafate jechuudha. Haala isin argitan kanaanii Profeet Farhaawurii 3.86 naaf kenna jechuudha. 3,860 naaf kenna jechuudha. Kanaafuu asirratti gadi bu'ee go ahead tajaajiltoota nan cuqaasa jechuudha. Amma isa xumuraati jechuudha. Daawwattoota kiyya haala ajaa'iba ta'een jechuudha. Buum daawwattoota kiyya kunu amma haala isin argitan kanaan liivalii sadaffaallee fudhannee jira jechuudha. Haala asirratti isin argitan kanaan daawwattoota kiyya amma kunu miliyoonni keenya 5 as jalatti nuuf qophaa'ee jira jechuudha. Kanaafuu jechuudha dhuma irratti gadi buutanii jechuudha. Asirratti take the prize tajaajiltoota kilii godhuu duwwaadha jechuudha. Sana boodan kallattimaan jechuudha. Congratulation isiniin jedha gubbaa kanarratti. Claim success isiniin jedhee jira jechuudha. Gubbaa kanarratti gadi harkistanii yoo ilaaltan haala kanaan taaksiin keenya sadeenuu asitti nuuf galee jira jechuudha. Asirratti illee raayitii nuuf dha'ee jira jechuudha. Daawwattoota kiyya koyina duraan qabnu irratti 5,000,000 nuuf dabalamee jira jechuudha. Haala kanaan jechuudha agoostii guyyaa 3 jechuudha kan har'aa kuni. Haala kanaan fudhatu ni dandeessu jechuudha. Daawwattoota kiyya akka isiniif galu gaa abdiin qaba. Wantoota asirratti galche kana piikcharoota asirratti galche kana ilaaltanii adda baafattanii fudhatu ni dandeessu jechuudha. Daawwattoota kiyya haala kanaan kan agoostii guyyaa 3 fudhatu dandeessaniin isiniin jedha. Daawwattoota kiyya viidiyoo har'a isiniif hojjadhe irratti illee jechuudha. Daawwattoota kiyya waa'ee hamastar kompaatiitii wal qabatee jechuudha. Namoonni tokko tokko kan gaafii na gaafatan ni jira jechuudha. Wantoonni sun kan isiniif hin galinii jechuudha. Daawwattoota kiyya mee gaafii namoonni hedduun na gaggaafatan xiqqoo xiqqoo irratti tuqee isin argisiisa. Fakkeenyaaf keenya haala kanaan gurraacha'ee nu dhufa maaliif kun nuuf hin dhufne jettanii kan na gaafatantu jira jechuudha. Fakkeenyaaf kan gurraacha'ee isin dhufu kun daawwattoota kiyya amma gubbaa kanarratti haala isin argitan kanaan jechuudha. Upgrade cards isiniin jedha. Yeroo meeqa akka isin level gootan isin gaafataa jechuudha. Jala kanatti illee yeroo gadi buutan jechuudha. Upgrade cards to level 15 isin gaafata. Yeroo 15 akka isin level gootan isin gaafata jechuudha. Yeroo isin 15 level gootan jechuudha kallattimaan kun hundi isiniif banama. Eessan level goona kan jedhuuf kunoo kaardii waan kan jedhu kanarratti inni cuqaastu sana booda asitti gad dhuftanii jechuudha. Haala kanaan yeroo 15 yeroo isin level gootan jechuudha tartiibni fuula dura isaa jiru kun guutumattuu ofii isaatiin isiniif banamaa jechuudha. Jala kanatti illee yeroo gadi buunu haala kanaan amma kun hundi nu gurraacha'ee jira jechuudha. Argitanii yeroo 25 akka nu level goonu nu gaafataa jechuudha. Kanaafu jechuudha yeroo 25 yeroo nu level goone kallattimaan kun hundi nuuf banamaa jechuudha. Daawwattoota kiyya kanaafu tartiiban haala kanaan jechuudha guyyaa 60 keessatti jechuudha isiniif banamaa jechuudha. Fakkeenyaaf ammaaf kunoo kan gubbaa kanarra jira sanboodan asirratti gadi buutanii jechuudha. Yeroo level gootan kun ofii isaatiin isiniif banamaa jechuudha. Daawwattoota kiyya haala kanaan jechuudha banatuu ni dandeessu jechuudha. Akka isiniif gale gaa abdiin qabaa. Egaan daawwattoota keenya kabajamoo barnoonnarra isiniif qabadhee dhufeellee nasumarratti kan xumuramu ta'a. Akka isiniif galuuf akka warraa barattanillee abdii guutuun qaba. Marree isinillee viidiyoo kan ilaaltanii eegaa xumurtanii chaanaala Oromaaniif namoonni har'a taatan piliis sabiskiraayib godhu hin dagatinaan isiniin jedha daawwattoota kiyya. Akkasumallee guyyaa guyyaan barnoonni nu gadhiif nuufii isaatiin akka isin dakkabuuf mallattoo notifikeeshinii irra kaa'u hin dagatinaa. Barnoonni keenya yoo isin gammachiise piliis laayik tuquu hin dagatinaan isiniin jedha daawwattoota kiyya. Akkasumallee viidiyoo kana sheer waliif godhuu hin dagatinaa. Bakka isiniif hin galillee komantii jalatti na beeksisaan isiniin jedha. Barnoonni irra isiniif qabadhee dhufe asumarratti kan goolabamu ta'a. Barnoota itti aanuun hamma walitti deebinutti turtii gaarii qabaadhaa.